Tole mata dureen keenya maal position and maal presentation during labor and delivery ka jiru akka maleetti karaa maleedhaan dhufuudhaaf maal position jechuun positionii sirrii hin taaneen dhufuu maal presentation illeen garaa keessatti karaa malee garagaruudha. Yeroo cinumuudhaa fi yeroo da'umsaa rakkoolee kana akkamiif fura waan jiru as jalatti bal'inaan laalla. Maal position jechuun hiikkaansaa all position of presenting part other than occiput anterior position. Positionii occiputiin anterior ta'uudhaan malee jiru hundinuu maal positionii jedhama. Positioniin mataa gad dhufee suni mataan mucaadhaa sun yoonii fi occiputiin gara fuulduraa aanuu baatte yoo occiputiin gara fuulduraa garagaluu baatte occiput jechuun duuba kiyyoo mucaadhaa sani yoo inni sun gara duraa aanuu baate positioniin kana malee jiru hundi maal positionii jedhama. Maal positioniin kun gosa lamaa jira. Occiput posterior positioniidhaa fi occiput transversiidhaa jira. Occiputiin kun duuba aanuudhaa fi dalga garagaluu. Occiput posterior positionii kanaatiitu commonidha. Maal positionii keessaa. Inni kunilleen bakka lamatti adda baha. Right occiput posterior positioniidhaa fi left occiput posterior positioniidhaa jira. Bitaa takka immoo mirgatti garagaluu. Transverse positioniin illeen gara mirgaa garagaluudhaa fi gara bitaa garagaluudha bakka lamatti adda baha. Akka waliigalaatti occiputiin yoo karaa fuula duraa aanuu baattee maal positionii jedhamti. Maal position of vertexii. Vertexiin silaa karaa kallattiidhaa kan isiin ittiin dhuftu. Most fetus enters maternal pelvis in occiput transverse position. Occiputiin kun dalga garagaleeti keessa gaseena pelvikii haadhaa kana irra hedduu ijoollee. Left occiput transversiin occiputiin kun gara bitaatiin kaga seenu parsantii 40 more commonidha. Mirgarra gara bitaa garagalti gara mirgaarra parsantiidhaan yoo laalle. With progressive dilation and descent, occiput usually rotate either anteriorly or posteriorly. Lakkuma cervixiin kun bal'achaa deemuun akka mataan mucaa kun gad deemaa deemuuni occiputiin kun garagala. Duubni mataa mucaa kun yookaan fuula duratti yookaan immoo duubatti garagala. Yoonii fi anteriorii tahee yoo occiputiin kun gara fuula duraa garagalee noormaaliidha. Yoommoo gara duubaatti deebi'e posteriorii yoo ta'e takkaa bitaatti yookaan mirgatti yoo garagalee maal positionii ta'a. Only few fetuses remain in occiput transverse position in second stage. Ijoollee muraasa qofaatiitu occiput transversii kanarra ijoollee muraasa qofaatu tura second stage keessatti. Malrotation or non-rotation of primary occiput transverse position jedhamti ijoolleen akkasii sun. Ijoollee hin sochoone. Occiputiin kun transversii akkuma tahetti achumaan dhufa. Kunillee maal positioniidha. Kanaafuu positioniin sirriidhaa occiputiin kun anteriorii tahuu qaba. Gara fuula duraa. Occiput posterior position yeroo jennu vertex presentationii tahee walakkuma sammuu tanaan mataan dhufeeti occiput is placed posterior over sacrum. Sakramiidhatti achi garagala. Gara sakramii haadhaa. Sakramii jechuun lafee eegeedhaa sani. Takka immoo gara sacroiliac jointii san garagala. Fetal back is directed posteriorly jechuudha. Duubni mucaadhaa duuba garagala jechuudha. 10% at onset of labor irratti parsantii 10tu rakkoo kanaa kana mudata.
Raayitiidhaa fi leeftii yoo ilaalle inni raayitiidhaa gara mirgaatti garagala. Gara mirga sakramii haadhaa. Sakirooiliyaak jooyintii haadhaa san garas garagala. Inni leeftiidhaa immoo gara leeftiidhaati. Daayirektii osoppitoo poosterariin ammoo daayirektii tuwardi sakramiidha. Kallattiidhaan lafee sanitti qajeela. Amma osoppitoo poosterarii kan jennuun raayitiidhaatiitu leeftiirra komanidha. Raayitii kan jennuun gamana garagala. Gara miila mirgaatti. Inni leeftiidhaa immoo fuulli isaa gamasii mataan mucaadhaa osoppitu kan jennuun mataan bakka kana dubbachuu jira. Gamana garagala. Gara miila bitaa kanatti. Raayit osoppitoo antiirariidha amma kun. Kun ammoo leefti osoppitoo antiirariidha. Raayit osoppitoo poosterariin osoppitiin gara duubaa yeroo garagalu fuulli mucaadhaa gamanaas garagala. Mataan mucaadhaa immoo gara duyda haadhaa sana achi garagala. Inni raayitiidhaatii fi inni leeftiidhaa garaagarummaan isaanii karaa inni garagalu. The left oblique diameter is reduced by presence of sigmoid colon. Inni gara bitaa garagalu suni wanni irratuuf sigmoid kalanii marrimaan furdaa haadhaa santu irrisa. Akka gara sedduu garangalle. Right oblique diameter is slightly longer. Isa bitaa sanirra kara mirgaa kanatti irra dheerata. Maaliif kara mirgaa kanaan marrimaan sun waan hin jirreef koloniin sun waan irraa olitti haftuuf. Dextrotation of uterus favor of osoppitoo posterariin raayitiidhatti irra garagala. Raayit osoppitoo antiirariidhatti garas garagalcha. Osoppitoo posterarii tahee karri inni heddumminaan irra jiru isa mirgaa gara mirgaa garagalu kana. Asirraa wanni isin hubachuu qabdan osoppitoo posterariin yoo taheesi maal pirezenteeshinii keessa jira. Osoppitoo antiirarii qofaatiitu poozishinii sirriidhaati. Kooziin isaa maali? Noot kiliiriidha. Ka'umsi isa kan akkana godhu hin beekamne garuu faaktarii inni taha jedhamee yaadamu. Tokkoffaan cephalo-pelvic disproportionidha. Mataan mucaadhaatii fi pelvikiin haadhaa sun walgituu dhabuu. Maternal kyphosis. Kyphosis jechuun jallachuu lafeeti. Lafeen duubatti yoo jallatte gara duubaatti achi jalloo yoo taate faa rakkoo kana fiduu dandeessi. Parsantiin 50 immoo contracted pelvis. Pelvikii rakkoo. Yoonii fi pelvikiin haadhaa sun rakkoo taate dhiphoo taate 50% or more of occipital posterior position is associated with anthropoid or android pelvis. Pelvikii dhidhiphoo akka anthropoidiidha yookaan immoo android pelvisiidha. Kan sheeppii pelvikii irratti ilaallee bira dabarresanii due to narrow for pelvis sababa pelvisiin karri gubbaa kun sababa dhiphaa taateef rakkoo kana fida. Wantoonni biraa fetasiidha. Deflectionidha. Mataan mucaadhaa suni adda diriiru. Deflection of fetal head favor posterior position of vertex. Sababa mataan mucaa kuni gamana as hin jenneef duubatti waan ji'uu fi micciiramuun isaa kun akka keessa garagalu gooti. Cause of deflectioniin wantoonni mataa mucaa kana jallisan tokko high pelvic inclinationidha. Pelvikiin tun jallina guddaa yoo qabaatte. Anterior placenta yoo jiraate. Gara fuulduraa placentaan faa yoo dura jiraate. Pelvic tumor. Pelvikii haadhaa kana keessa yoo waa bahanii mayranii jiraatan mataa mucaa ni jallisan. Inni afuraffaadha uterasiidha. Uterasiin kun yoo garmalee qottoomte. Abnormal uterine contractioniin mataa mucaa sun posiishinii isaa sana akka gadhiisu godha. Kabiraa pendulous abdomenidha. Pendulous abdomen jechuun garaa guddaa. Especially multiparaa irratti warreen hedduu dahee irratti garaan isaanii sun sheeppiin isaan garaa isaanii qabu suni sheeppii mataa mucaa kana akka jijjiiramtu godha.
Garuu hamsi isaan beekamu wantoonni kun waan ta'uu danda'a jedhamee tilmaama. Diyaagnoosisiin isaa maali? Diyaagnoosisiin during antinaatal keerii irratti yeroo isin ulfaasanii inspeekshinii irratti yeroo isiisan laalan the abdomen is look flattened below umbilicus due to absence of round contour of the fetal bag. Garaan haadhaa sun yeroo laallu diriiraadha umbilicasiidhaa gadiin. Sababa fetal bagiin achi hin jirreef ni diriira. A growth may be seen below umbilicus corresponding to the neck. Xiqqoo ol ka'eetiiti mul'ata umbilicasiidhaa gaditti. Mataan mucaadhaa kun waan naannawa san irraa gad jiruuf bakki mormaa suni dhooqa qabdi, karri qaamaa irraa ol hafee sheeppiin isaanii mul'atti yeroo ijaan laaltu. Yeroo qaqqabattu hoo the head is usually not engaged due to deflection. Mataan mucaa kun waan jallatee jiruuf gadi hin seenu olii tana jira. The head is felt smaller. Mataa mucaa san yeroo qaqqabatte salphumatti arguu dandeessa, tuttuquu dandeessaasi. Escape easily from palpating finger. Quba tuttuqu kana duraa deddeema. Jalaa jajallata. Dhugaa asiin tuyte duraa achi deema. As they catch by temporal diameter instead of by parietal diameter. By temporal diameter qabachuu dandeessa. Temporaalii lafee gurra cinaadhaa kana qaqqabachuu dandeessa. Paaretaalii osoo hin ta'in temporaalii gurra kanaa qaqqabatamuu danda'a. Mataan mucaa kun pelvikiidhaa ol jira waan ta'eef. Yerooniif askulteet gootu fetal heart soundiin bakki inni itti dhagayamu flank away from midline. Sarara walakkaa kanarraa kara kaleetti achi dhiyaata. Silaa naannoo umbilikasii kana dhagayamuu qabu. Ultrasonography or lateral view of X-ray dhaan sirriitti mul'ata. Mucaan kun positionii isaa sirrii ta'uu dhabu. During labor yeroo ciniinsuudhaa dubartoonni rakkoo kana qaban maaltu itti dhagayama? The woman may complain of continuous severe back pain qaban. Dhukkubbii duudaa cimtuu addaan hin dhaabbanne qabanii. She may have a strong desire to push early. Osoo yeroon hin gahin gad dhiibuu fedhan. Osoo yeroon hin gahin. Sababa osuppity is pressing on the rectum. Osuppitiin lafeen duubaa sun waan rectumii haadhaa san gad dhiibduu jecha gad dhiibuu fedhan. Dafanii irraa baasuu fedhan. Prolongation of first and second stage of laboring commonidha warreen kanarratti. Ciniinsuun sadarkaa sadii qabdi san keessaa stage tokkoffaa fi lammaffaan warreen kanarra ni dheerata irra tura. Vaginal examination yeroo godhan direction of occipitin and the degree of deflection ni mul'ata. Vaginal examination yeroo qubaan tuttuqanii ilaalan ni mul'ata. Findings wanni ati agartu garuu waan irra hundaa'uu qaba. Depending on degree of flexion of head. Hanga mataan suni gamana as je'ee jiru. Gamataan mucaa suni mormi kun hanga inni diriiree jiru sanirra hundaa'u bakki ati tuytu. Confirmation diagnosisiin during second stage of labor irra mul'ata. Eega rupture of membrane dhoohee booda sirriitti sii mul'ata. Maaliin confirm godhata? Sagittal suturing faan mul'achuu. Sagittal suturing walakkaa kana deemtu. Walakkaa mataadhaa kana deemtu. Occupy any of oblique diameter of pelvis. Pelvikii kana irra guddaa wanni qabatee jiru isa. Posterior fontanelii faa sii mul'ata. Fontanelii gara silaa xumuraa jirtu san. Irraa gamasii jirtu santu tuttuqama. Naannawa sacroiliac jointiitti. Sacroiliac jointiin tahaa dhaabbaan. Bakka lafeen itti walitti dhuftu. Lafeen sakramiidhaatii. Lafeen ileemiidhaatti walitti dhuftu. Bakka kanatti tuttuqamuu danda'a. Anterior fontaneliin ammoo fontaneliin gara duraa kuni gamana as baatee jirti. Atiiliopectineal eminency gara gubbaa kanatti
mataan mucaadhaa sirrii jiraachuu dhabuusii karaa kanaan adda baafachuu dandeessa. Eegaa second stage keessa seeni. Ijoolleen osoppitoo posterior positioniidhaan dhufte akkam tahuu dandeessi? Feetiin isii, booddeen isii kam tahuu mala? Bakka lamatti adda baafna. Warreen favorabiliidhaa fi unfavorable jennee bakka lama baafna. Favorable kan jennuun yooniif roteeshiniin isii 3/8 irra gahe jechuun osoppitiin sinfis puubisiidhaan jalatti yoo dhufe, sinfis puubisii haadhaa kanaan jalatti osoppitii yoo dhufu taate normaalii vaginal delivery godhuu danda'a warreen kun. Warreen unfavorable jenneen ammoo mild deflection, moderate fi severe jennee adda baafna. Mild deflectioniin osoppitiin roteet taatee jirti, guutumaa guututti garagaltee jirti. Gara dalga gara haadhaa, miila haadhaa san garagaltee jirti keessa. Moderatiin non rotatingidha. Non rotatingidha keessan sochootu. Akkasuma qabamtee jirti arresti taate kun. Lafeen mataa san qabdee jirti gadi hin deemtu. Warreen severe deflection jaaniin ammoo xiqqoo sochootee jirti osoppitoo sacral positioniidhatti gara sakramii haadhaa sanitti osoppitiin garagalee jira. Warreen gamanaa huni arrestii waan ta'aniif jalaan dahuudhaaf ni rakkatan. Factor favoring long anterior rotation. Wantoonni anterior rotationiidhaaf akka isin garagaltu wantoonni godhuu danda'an maali? Haala mijataan ni jira jennu yoo wanni akkam faan jiraate. Well flexed head yoo jiraate. Mataan mucaadhaa yoonii fi sirriitti gara mormisaa gara qomaatti kan godhate. Good uterine contraction yoo jiraate. Gadamee isaan sirrii yoo kottoonfate. Roomy pelvis, pelvikiin tuni bal'oo yoo taate. Good pelvic floor, keessi isii yooniif karakkoon qabaanne yoo taatee fi no premature rupture of membrane yoo eega bishaan garbaa jalaa dhoofaniin turin taate warreen kun filatamaadha dahuu dandayan. Cause of failure of long anterior rotation akka keessa garangalle wantoonni dhoorkuu dandayan maali? Mataan mucaa kun akka keessa garangalle wanti dhoorku deflexed headidha. Mataan duubatti jechuun uterine inertia. Uterine inertia jechuun uterasiin kontoonfanne jechuudha. Lakalaaffate. Contracted pelvis. Pelvikiin sun yooniif tawali dhiphoodhaa taate. Rotation of head cannot easily occur. Yooniif pelvikiin dhiphoo taate mataan salphaa keessa garagaluu hin danda'u. Android pelvisii faa keessatti. Sababa android pelvikiin gara gubbaatiin bal'oodha jalaan dhiphoodha. Due to projection of ischial spine and the convergence of sidewall. Dhaabni maddii lamaanii waan walit ji'ee jiru walit dhiphaa ta'ee fi akkasumas lafeen ischialiidhaa ta duudaa ta gaddeemtu sun waan keessatti as jallattee jirtuuf warreen androidii ta'e pelvikiin isaanii mataan keessa garagaluu hin danda'u. Inni biraa lax or rigid pelvic wall, pelvic floor. Dhaabni pelvikiidhaa kun yoo lallaafaa ta'uu baate jabaa taatee kan keessa gaddeemuuf hin hayyamne taate piroomi yoo qabaatan yoonii fi bishaan garbaa kun eega dho'anii turan frikshinii waan heddummaatu warreen kun mataan keessa garagaluu hin danda'u. Dahuun isaaniillee ni ulfaata. Manaajimentiin isaa maali? Osoppitoo posterior positioniin dhaayyoo dhufte ijoolleen if there are sign of obstruction yoo mallattoon ciniinsuun tun irra turuudha mul'ate. But fetal heartbeat is normal. Garuu dhawannaa onnee mucaa yeroo dhageeffatan yoo normaalii ta'e allow the woman walk around and change position. Deddeemtee positionii faa akka jijjiirrattu.
to encourage spontaneous rotationidha. Positionii deddeemuu qabdi gamanaa gamasitti garagaggaluu fa'aa qabdi. Sign of obstruction fi abnormal fetal heartbeat yoo jiraatte hoo garuu cesarean sectionidhaan ta'uu qabdi. Baqaqfamuu qabdi. Cervix is not fully dilated yoo ta'e cervixiin guututti hin banamne no sign of obstruction yoo hin jiraanne augmentation barbaachisa. Asirratti maal jee cervixii yoo banamuu baatte guututti hanga silaa seentimeetira bal'achuu qabdu san yoo bal'achuu baatte garuu ciniinsuun tuni obstruction yoo hin qabaanne wanni gaddeemuu dhoorkaa yoo hin jiraanne cervixumaatu hin bal'atiin gadaamii isaan sirriitti hin kottoonfatu yoo ta'e augmentation godhan. Augmentation jechuun ciniinsuu san itti jabeessuudhaaf oksitoksiniidhaan augment godhuu dandeenya. Cervix is fully dilated tahee cervixiin guutuu bal'attee fetal head is more than 3-5 yoo taate descent isaa 3-5 yoo ta'e above symphysis pubis or station isaa -2 yoo taate cesarean sectionidha. Obstruct taatee jirti. Cervixiin guutuu bal'atee mataan mucaa yoo gaddeemuu baate jechuudha. Achi ol yoo jiraate olii sanii yoo qaqqabanne cesarean sectionidhaan dahuu qabdi. Cervix is fully dilated tahee fetal head isn't greater than 1-5 yoo taate zero station irra yoo jiraate mataan mucaa yoo gaseene cervixiin sirriitti yoo bal'atee jiraate delivery by vacuum or forcepsidhaan vaacuumiidhaan qabnee takka immoo forcepsiidhaan qabnee keessaa baafna. Cesarean sectionidhaan mataan mucaa gaseenee jira. Kareefuu immoo mataan mucaa gadi hin seenne. Asirratti waa meeqasi dubbate tokkoffaa mallattoon obstruction yoo jiraachuu baatee daawwannaan onnee mucaatis normaalii taate deddeemtee ciniinsuun akka itti haatu akkasumas akka ifumaan keessa garagalu mataan mucaa sun san taasisuudha jechuudha. Yoo mallattoon obstructionidhaa jiraate akkasumas daawwannaan onnee mucaa yoo abnormaalii taate baqaqfamuu qabdi jechuudha. Cervix yoo guututti bal'achuu baate garuu mallattoon obstructionidhaan jiraanne augmentationidha goona jechuudha. Cervixiin guututti bal'attee garuu mataan mucaa yoo gaddeemuu didee olii san jiraate cesarean sectionidha barbaaddi jechuudha. Cervixiin guututti dilate taatee mataan mucaadhaa yoo gaseenee jiru taate vaacuumiidhaan takka immoo forcepsiidhaan assisted delivery goona. Persistent occiput transverse. Persistent occiput transverse jechuun occipitiin kun dalga eega galte yeroo dheeraa turuu jechuudha. Occiput transverse positioning that persists for hours after complete cervical dilation, we call it persistent occiput transverse jennaan. Eega cervixiin guututti bal'atte sa'aatii takkaaf yoonii fi mataan mucaa kun osoo garan galle akkasumatti occipitiin kun dalga akkuma garagalteen ka turu taate persistent occiput transverse jennaan. That is maintenance of occiput transverse position is an hour into second stage of labor. Ciniinsuu sadarkaa lammaffaa keessa eega seente cervixiin guutuu bal'atee sa'aatii takkaaf yoo akkasitti ture persistent occiput jaaniin. No reliable data on frequency but it is uncommon. Daataan asirratti hedduun jiru waa'ee isa kanaa hangam takka rakkoon kun dhuftiini inni kun waan hedduminaan hin jirreef garuu bakka lamatti adda baasuu dandeenya isa kana persistent occiput kana. High transverse arrest fi deep transverse arrest. High transverse arrest jechuudhaaf isteeshinii lamaa olitti isteeshinii 5 irraa hanga 0 jiru hanga mataan mucaa sun keessa gaddeemu yoo lamaa olitti ture jechuun seentimeetira 5 irra hanga 2 jidduutti yoo achi oli ka turu taate high transverse jaaniin. Yoo immoo eega
lamaa gakkote ka turu taate deep transverse arrest jedhanii. Mataan kun gad seenee osoo gara hin galiin yoo ka turu taate. High transversiidhaa fi deep transverse jennee bakka lamatti adda baasuu dandeenya. Manaajimentii oopshinii nuti qabnu maali? Manaajimentiin tokkoffaan ekspektaantii manaajimentiidha. Eeguudha. Isii tana. Eegaa tajaajiluudha. Inni biraa oksitoosiinii. Oksitoosiin fa'aa kennuufi ogmentii godhuu. And manual rotationidha. Alaan qabanii harkaan garagalchuudha. Rotate godhu. Instrumental rotationidha ka biraa. Meeshaa fayyadamanii meeshaadhaan garagalchuudha. Inni cesarean sectionidha. Baqaysanii deessisuu. Our protocoliin qajeelfamni keenya maal jedha? Oxytocin augmentation. Wanni kenninuuf oxytocin kenninaaf jennuun sun akka jabaatuuf contractioniin akka jabaatuuf. Manual rotation to occipital anterior or occipital posterior position with forces delivery. Occipitii kana gara duubaatti takka immoo gara duraatti jijjiiranii keessa garagalchanii forcepsiidhaan boodarra deessisan. Yooniif pelvisiin sun dhiphoo taate takka taa'umsi isii sun sirrii ta'uu baate baqayfamuu qabdi. Cesarean delivery in presence of contracted pelvis, abnormal pelvic architecture yoo jiraate. Pelvikiin sun yoo rakkoo taate baqayfamuu qabdi. Inni biraa presentationidha. Presentation jechuun maali? Amma positionii finne presentation jechuun paartii uterasii keessaa gara gadii kana jiru jechuudha. Qaama mucaa keessaa gara uterasii gara gadii kana paartii jirtu saniin presenting part jenna. It is the parts of fetus which occupy lower uterine segment. We call it presentation jenna. Uterasii haadhaa kana gara gadiitiin qaama mucaarraa eeysaa jira. Normal presentationiin vertex presentation mataadha. Normal presenting with flexed attitude. Flexed attitude jechuun gamana as jallachuu qaba. Gara mormi isaa kuni gara qomaatti gajjechuu qaba mataan isaa kun. Presentation may be cephalic. Mataadha. Parsantii 95 mataa kana guutuu. Vertexiin parsantii 99. Walakkaa sammuutiin ka dhufu. Feesiidhaan ka dhufu fuulaan. Ijoollee 500 keessaa tokko dhufu. Brow presentationiidhaan ammoo nyaara kanaan ka dhufu ijoollee 500 keessaa takkaan dhufu. Yeroo tan maal presentation jenna? Maal presentationiin yooniif gara mataan ta'iniin dhufe. Biriichii fi shoulderii fa'a. Bridge presentationiin yoo gara duubaatiin dhufe mataa ol garagalee duubaan yoo dhufee fi shoulder presentationii mataan gamas garagalee ceekuudhaan yoo dhufe. Bridge presentationiin parsantii 3 hanga 4ti. Yeroo tarmii yeroo geesse gestational agency 37 ol yeroo qote. Shoulderiin ammoo ijoollee 200 keessaa takkaatiitu karaa saniin dhufa. Mal presentation jechuun hiikkaan isaa all other presentation other than vertex we call it mal presentation jennaan. Waan vertexiin tahin karaa biraatiin yoo dhufte hundi mal presentation jedhamti. Bridge presentation, face, brow, shoulder and the compound presentation hanga kana qaba mal presentationin. Bridgein yoo duubaan dhufe, facing ka fuulaan dhufe, browin ammoo nyaara kanaan dhufe, shoulder presentationin ka ceekuun dhufu, compoundin ammoo kan wal keessa jiru. Tokko tokko mi'a ilaallu. Bridge presentation jechuun longitudinal line with fetal head occupying fundus. Duyda haadhaarra akkana gadoo jira, mataan keessa ol garagalee jira. Uterasii kana gara olii jira.
When fetus lie with its buttock in the lower pole of uterus. Yeroo mucaan karaa hudduu kanaan gad aanee irra taa'e. Yeroo kana breech presentation jedhani. Laayin isaa longitudinaalidha. Oloodha. Karaa duudaa haadhaarraa akkanuma oloo jira. Presenting diametiriin by trochanteric seentimeetira 10. Presenting diametrii presenting partiin sun wanni dhufu suni hangana dheerinni isaa. Denominatariin yoo bireechiidhaan dhufte gara duubaatiin yoo dhufte wanni nuti tuttu wanni nuti agarru sakramiidha. Sakramii mucaadhaa. Sakramii lafee eegeedhaa sana. Incidensiin isaa heddumminni bireechiidhaan dhufuudha. Prevalensiin presentation breech presentationidha. Gestational ageidha wajji yoo wal cinaa qabnee ilaalle. Ijoolleen 7-28 hanga 32 gidduutti parsantii 25 bireechiidhaan dhufuu danda'a. Sirriitti waan garan galini. Lakkuma umriin guddachaa deemtuuni incidensiin breech presentationidha xiqqaachaa deema. Maaliif garagalaa deemti waan ta'eef. Inni biraa multiple gestationidha. Multiple gestation yeroo jennu lakkuu yoo jiraatte incidensiin isaa akkami? Tiiwiin first breechii lakkuun jalqaba breechiidhaan dhufuun parsantii 25. Inni isiin jalqaba dhalattu sun karaa duubaatiin dhufuun parsantii 25. Tiiwiin second breechiin isiin lammaffaa duubarra dhuftu sun breechiidhaan dhufuun parsantii 50. Yoo lakkuudhaan laalle. Kuni qorannaa riisarchii dalagamte hospitaala Alabaamaatti. Taayipiin breech presentationidha. Tokkoffaan kompiliitiidha jira. Complete breech presentation jechuun guutumaa guututti breechumaan dhufte. Batakuma kanaan dhufte guutumaa guututti. All joint are flexed. Humniti hundi ol dachaatee jirti. The feet present beside the buttock. Humniti hundi walitti ol dachaatee jirti. Garuu maaltu jira batakiin qofaan dhufte. Harkinis miillinis hundi ol dadacha'ee jira. Wali caccabee jira. Incomplete or footlinidha jira. Incomplete or footling kan jaaniini when one or both thighs are extended and the knee or feet is lie below the buttock. Yeroonii fi taayin takka yookaan lachuu mul'atte garuu miilli diriiree jira. Feet is lie below the buttock. One single or two. Miilli tokko takka ammoo miilli lama mul'ata. Miila tokkootu irraa gadi mul'ata. Yookaan ammoo miila lachuu mul'ata. Inni biraa Frank breechidha. Frank jechuun ni jointiin kun addaan diriiree jira. Garaa keessa ol deebi'e. Both legs are extended knee and the buttock is dependent. Miilli silaa caccabe sun ol garagalee jira. Keessa ol diriire. Breech presentationin gosa kana sadeen qabdi. Maaltootu sababa ta'uu danda'a? Sababni breech presentationii kun etiology or predisposing factoriin abnormality of uterus or fetusidha. Up to 50% breech presentationidha. Parsantiin 15 rakkoo gadaameessaa fi rakkoo daa'ima san rakkoo ulfa saniiti. Rakkoo gadaameessaatii fi rakkoo ulfaa san yeroo jennu addaan babaafnee haa laallu. Altered intrauterine contour or volume. Yoo qabeen gadaameessaa san keessa jirtu jijjiiramte. Jechuun utiriin anomaalii. Sheepiin uterasii sanii rakkoo qabaachuu. Space occupying lesion. Bakka qabdee jiraachuu. Waa gadaameessaa san keessatti
bakka daa'ima sanii yoo qabdee jiraatte. Placenta abnormality rakkoo hobbaatiidha. Multiparity hedduu yoo dayan hedduu yoo ulfaa'an lax abdominal wall more rounded intrauterine space waan gadaamii isaan kun bal'atuuf garaan kun waan lallaafatuuf ni bal'ata kanaaf keessa garangaltu. Inni biraa amniotic fluid volume abnormality dha. Rakkoo bishaan garbaati. Bishaan sun yoo rakkoo qabaatan. Contracted maternal pelvis ka biraa. Pelvikiin haadhaa suni yoo walitti dhiphoo taate akka garangalle sababa taati. Altered fetal shape bocni daa'ima sanii yoo jijjiirame taate keessaa hoo fetal anomaly yoo jiraate. Daa'imni sun rakkoo qaamaa yoo qabaattu taate and extended fetal leg miilli kun ka diriirfatu yoo taate. Inni biraa altered fetal mobility sochii yoo wal dhoorkite fakkeenyaaf multiple gestation faa taate walitti heddummaatee sochoo wal dhoorkite garagaluu wal dhoorkite. Fetal asphyxia dha ka biraa ukkaamamuu daa'ima saniiti. Impaired fetal growth dha ka biraa. Daa'imni isaa keessatti yooniif guddachuu baatte neurological impairment rakkoo narbiidhaati. Rakkoo narbii irraa kan ka'e daa'imni sun yoo deemuu baatte. Short umbilical cord amma sababni biraa. Hiddi handuraa gabaabaa ta'uu garagaluu dhoorka. Fetal death dha ka biraa. Du'uudha. Yooniif daa'imni sun duutee jiraatte biriichiidhaan dhufuu dandeessi. Other purported risk factor ka biraa wantoonni sababa ta'uu danda'an. Inni biraa nulliparity dha. Kanaan dura dahuu dhabu. And female gender dha. Saalli wanni daa'ima isaa keessa jiraatuun dubartii ta'uu jira. Kana gaarii sarchiidha irra dalaganii jiranii. Maternal anticonvulsant therapy dha. Haati sun yoo dawaa gaggabaa fayyadamaa turte. Kuni akka breech presentationidhaan dhuftuu sababa ni ta'a wantoota jaaman. Clinical manifestationiin fi diagnosisiin ta'a. The mother report subcostal discomfort. Subcostaalii cinaacha kana keessa achi na dhidhiitti jetti. Kicking in the lower rather than upper abdomen. Silaa gara olii san dhidhiitu qabdiimi. Gara gadii kana dhidhiitti. Gara olii san osoo hin ta'in gara gadii kana dhidhiitti. Yeroonii fi mucaa kana qaqqabattee ilaaltu Leopold manooverii fayyadamtee maal agarta? First, hard round readily ballotable fetal head is occupying the fundus. Mataan mucaadhaa gara olii san waan jabduu waan diddiimaa san agarta gara oliitti. Yeroonii fi fandaalii kana palpeet gootu gara oliitiin. Second, back and small party on opposite side. Duuda fi maas gara tokkoon waan miilli garas gara galee duudaa fi waan xiqqoo takka agarta. Kara duudaa cinaacharra. Sadaffaa sardi maneeveriin engagement yoo ilaaltu. If not engaged, buttock has not passed through pelvic inlet. Yoonii fi mataan silaa wanni gasseenuu qabu yoo mataa taate mataan gasseena. Garuu irraa olitti argita kana buttockidhaa sii mul'ata. Movabiliidha. Ni diddiimti. Above the pelvic inlet. Yeruma jalqaba antinataalii san irratti yeroo qabattee ilaaltuu gara mataa mucaa garagalee jiru siif mul'ata jechuudha. First maneuver irratti yeroo gara olii qabattu mataa mucaa ni agarta. Secondii cinaacha lamaan irra laayii isaa yeroo ilaaltu duudaa fi harkaa fi miila mucaadhaa ni agarta. Yeroo waan gadii tana qabee jiru sardi maneuver irra yeroo ilaaltu batakkii ta'uu agarta. Fetal heartbeat is heard loudest at or above umbilicus.
Daawwannaan onneedhaa bakki ati itti dhageessu ambilikaasii bakka handhuuraatti yookaan immoo handhuuraa olitti dhageessa. Handhuuraa olitti dhagahuun biriich pirezenteeshinii mallattoodha. Vajaayinaal egzaaminashinii yeroo gootu, vajaayinaadhaan yeroo laaltu maal agarta? Qaama mucaarraa ishiyaal tuberosiitii, sakaramii fi anasiifaadhaa agarta. Qaama mucaadhaa jechuudha. Usually palpable after further descent. Yeroo hedduu seenee jiraate tuttuqxuu ni agarta. External genitaaliyaallee adda baasuu dandeessa. Yoo dhiira taate arguu dandeessa. Genitaal isaa. One or both feet can be appreciated. Miila tokko fa'aa arguu dandeessa, tuttuquu dandeessa. Miila tokko yookaan lachuutu arguu dandeessa. Look also for cord prolapse and the pelvic capacity. Yeroo vaginal examination gootu handhuurti gabbaatee jiraachuu, pelvikiin tun isii tana baachuu danda'uu fa'aa qubaan laaluu ni dandeessa. Altiraasaawundiidhaan yeroo qoratan pirezenteeshinii ni mul'atti. Waan gadii tana jiru. Akkamitti mucaan kun akka ceesu jiru ni mul'atti. And also identify anomality. Yoonii fi congenital anomaaliin jiraate altiraasaawundiidhaan adda seeba. Degree of flexionidhaa fi deflectionii mataadha. Mataan sun hangamta akka walitti gaggodhate, hangamta akka ol je'ee jira. Saayiziin isaa hangami. Placenta locationii bakki placentaan jiru hoo akkam. Amniotic fluid volume multiple gestation tokko moo lama. Biophysical profile akkam fakkaate. Inni biraa gestational age mucaa suni umriin isaa hangami. Estimated fetal weight ulfaatinni mucaa kanaa hangamta akka waan jiru altiraasaawundiidhaan adda baasuu ni danda'ama. Manaajimentiin biriich pirezenteeshiniidhaa yoonii fi duubaan dhufe antinaataal manaajimentii attarmiidhaa fi manaajimentii duriin leebar jennee bakka sadi baafna. Yeroo of laaluudhaa dhufte san waan godhamuuf, yeroonii fi ulfi da'umsa bira gahe waan godhamuuf fi yeroo ciniinsuun itti jirtu san waan godhamuuf. Antinaataal manaajimentiin biriichiidhaa ensure fetal well-being. Inni jalqabaa fayyaa qabaachuudhaa fi qabaachuu dhabuu daa'imaa san mirkaneessuudha. Search for cause of breech presentation. Maaltu biriichiidhaan akka dhuftu godhi. Sababa isii barbaadu. San booda spontaneous versionidha. Spontaneous version jechuun ofumaan garagalu. Spontaneous version may occur at any time before delivery. Even after 40 weeks. Ijoolleen ofumaan garagaluu dandeessi. Yeroo kamiyyuu ofiif garagaluu dandeessi. Torbaan 40 eega geessillee garagaluu dandeessi. Ijoolleen parsantii 57 torbaan 32 eega guuttee garagalti. 25% is after 36. Eega torbaan 36 geesse parsantii 25 garagalti. Increase in multipara with no previous history. Warreen hedduu ta'e kanaan dura seenaa akkanaan qabne irratti dabalaa deema. Garuu warreen less likely jennuun warreen hedduu sababa ta'uu hin dandeenye nuulii paaraa faa yoo taate kanaan dura yooniif hin tahin extended leegii miilli yoo diriirfatee jiraate oligohydromyinasii warreen bishaan garba isaanii xiqqaa ta'anii fi fetal or uterine anomaly yoo jiraate ofiif garangalan warreen kun. Warreen kun ammoo yoo multipaaraa ta'e garagaluu ni danda'a. Inni biraa external cephalic versionidha. Aluma kanaan qabanii keessatti garagalchuudha. Ogeessaan external cephalic version jedhama. Alternatiiviin isaa kasadaffaadhaa expectant managementiidha. Eeganii deessisuudha. Akkasumas yooniif vaginally deliver ta'uu dadhabde cesarean sectioniidhaan deessisu. Kabira maternal hydrationidha. Dhangala'aa isiidhaa eeguudha. To'annaa godhu.
postural maneuveridha. Tooftaa mala positionii fayyadamtee akka keessa garagaltu faa godhu. Postural maneuver jechuun knee chestii fa'a. Knee chest position jechuun jilbaa fi qoma faadhaan ciibsanii akka mataan gaggaragalee keessatti garagalu fa'a. With or without full bladder. Yeroo garii bilaadarii osoo fincaan guutuudha akkas godhuun danda'ama. Yeroo garii immoo bilaadarii keessaa fincaan qullisaniiti. Supine head down positionii fa'a. Garaa addeessanii gaggaragalchuu fa'a mataa. Maloota garagaraa jira postural maneuverii jaaniin. Postural maneuverii keessaa tokko ka ilkaniiti. Knee chest position jaani. Assume for 15 minutes every 2 hours. Knee chest positionii kana daqiiqaa 15 akkasitti teessisan sa'aatii 2-2. Ni deemti ammas. Guyyaa 5 akkana godhan. Deemaa hoggaa dhaabbatte akkasitti knee chestiidhaan daqiiqaa 15 akkasitti turtee ammas deemaa. Indian Virginiin ammoo supine head down positionidha. Garaa addeessaniiti mataa gaddeebisanii miila ol kaasan. With pelvic supported with V-shaped cushion. Pelvikii kana waa jala kaayanii support godhanii mataa gaddeebisan. For 10 to 15 minutes once or twice a day guyyatti yeroo takka yookaan yeroo lama akkana godhan. Inni biraa bridge tiltidha. Bridge tilt jechuun hudduu dhaabanii mataa gaddeebuu jechuudha. Kuni postural maneuver jaaniin. In our setup haala maantanii jiru management protocol jiru maali? Mode of delivery jiru hoo? Indication for cesarean sectionidhaaf. Indication for cesarean sectioniin yooniif estimated fetal weightiin giraama 3,500 ol qote mucaan sun guddaa ta'e baqaqfamuu qaba. Namoonni baqaqfamuu qaban ka akkamii tokko kiiloon isaa 3.5 yoo ta'e fiichii ol. Any degree of contracture. Contracture yoo jiraate contracture ka pelvikiidha. Inni biraa fotoliinidha. Miilli yoo wajjin bahe miilli yoo gabbahee jiraate biriichiidhaan dhuftee miilli gabbahe. Hyper extended head. Hyper extended jechuun mataan kun duubatti yoo jallatee jiraate. Mataan duubatti yoo diriiree jiraate. Inni biraa other obstetric indicationidha. Rakkoolee biraati. Severe intrauterine growth retardation fa'a. Yoonii fi garmalee gadameessaa keessatti quuncate daa'imni ture. Poor obstetric history. Kanaan dura seenaan isiidhaa yoonii fi seenaa gaariin turin isiin tun. History of infertility fa'aa yoo jiraate seenaa dhala dhabuudha. Dhala dhabdee turtee ilmoota argatte. Elderly preemie. Elderly preemie jechuun eegaman guddoo taatee ama 35 ol kutee isuma tanaa ulfa kana ol fooyte. Inni biraa yooniif vaginal delivery no indication for cesarean section kan jennuun. Yooniif namootaan cesarean sectionii hin barbaanne taate ulaagaa san kan guunne yoo taate jalumaanii vaginaadhaan dahuu dandeessi. Meeshaa afaan deeggarree eeynee. Estimated fetal weight yooniif kiiloo 2 hanga 3.5 jidduu taate normaalii yoo taate. Frank or complete breech yoo taate. Complete breech jechuun guutumaa guututti batakumaan dhufte miilli ol deebi'ee. Yoo miilli gabbahee garuu fotoliiniin cesarean sectionidha. Flexed head yoo jiraate. Extend osoo hin ta'in mataan wali gajji'ee yoo jiraate. Pelvikiin haadhaa sun adequate yoo taate. Gross congenital anomaly incompatible with life. Yooniif rakkoo qaamaa hir'ina
kan jireenyaa wajjin waliin simne. Yooniif kan qabaattu taate kuni jalumaan irraa baasan. Distraactive delivery jaaniini. Distraactive vaginal delivery nu fuuldura jiran ilaalla. Cicciranii baasuu fa'a. Bridge scoringiin akkaataatti score goonee cesarean section jedhamu moo jalumaan deessitti jennu jira. Tokkoffaa paaritii ilaalla. Paaritii ilaalleeti kanaan dura takka deessee hin deenye lama deesse qabxii kana qabnaaf. Zeeroo takka immoo takka yookaan lama. Gestational age mucaa ulfa sanii ilaallee 39 ol yoo qotte zeeroodha. Yoo 38 taate tokko, yoo 37 gad taate lama. Estimated fetal weight ilaallee foonii hangam takka 8. Torbaan ga 8 fi torbaa gadi yoo taate iskoorii kana walitti daballeeti booda cesarean section ulaagaa kanaa gadiitu guuta jechuu yaala. Previous breach yoo qabaatte seenaa akkanaa yoo profaayila isiirraa qabaattu taate yooniif kan qabaanne taate zeeroo. Yooniif takka kan qabaattu taate takka keenyaa fi yoo lama ture lama keenyaa. Inni biraa dilationidha. Dilationii cervixidha. Hangam takka bal'ate cervixii. Inni biraa stationidha. Hanga gasseenee jiru. If score is 0 up to 4, cesarean delivery is recommended. Yooniifi iskoorii kana walitti daballee zeeroodha hanga 4 jidduu taate baqaifamuu qabdi. Regarding mode of delivery should depend on experience nama deessisuu san irratti hundaa'u akkaataan itti deessisanii. Method of vaginal bridge delivery akkaataan jalaan bridge kana delivery itti godhan akkami. There are 3 methodidha jira. Maloota 3. Spontaneous, assisted fi bridge extractionidha jira. Spontaneous wooma xiqqoo gargaaranii ofumaaf deessi jechuudha. When deliveries occur with little assistance. Xiqquma deeggaraniiti ofumaan deessi. Assisted bridge delivery kan jennuun ammoo batakis born spontaneously batakiin taa'aa mucaa sun ofumaan baheeti some assistance is necessary for delivery, extend leg, arm and head. Miila ol deebisanii fi harkaa fi mataa baasuudhaaf deeggarsa barbaada. Assisted bridge delivery jaaniin. Bridge extraction kan jaaniin obstaashariyaanii dhaaltiitu delivery san geggeessa. Guutumaa guututti. Bridge extraction jaam. Qabanii baasan. Meeshaadhaan. Spontaneous bridge delivery no obstetric maneuver is applied. Maloonni dahumsaa kan irratti raawwatan hin jiru. Qaama san irratti. Numa eeguudha. Xiqquma gargaaruudha. Spontaneous. Partial bridge extraction assisted kan jennuun suni bodies deliver spontaneously. Qaamni ofumaaf dhalata. Up to level of umbilicus. Hanga handhuura geessutti. San booda qaamachi ol hafe deessisuudha. Assisted kan jennuun. Operator assistantii namaatiitu irratti gargaaree miilaa fi ceekoodhaa fi harkaa fi mataa deessisa. Assisted vaginal bridge delivery jaaniin. Assisted delivery kan jaaniin delivery of leg using penile maneuver. Miila kana qabaniiti harkisan. Miila ol dachaa'isanii qabanii gad diriirsan. To deliver extend leg, frank bridge, place index finger in popliteal fossa of one leg. Miila tokko bakka inni qaamarraa as ba'e san qabda. Qabaniiti pireejarii xiqqoo itti godhanii upward and outward godhan. Olii fi alatti. Akkanuma kallattiin gadi harkisan. Ol dhiibaa gad harkisan. Akka miilli
flex tahee gabbahuuf mul'atuuf. Delivery of shoulderiidhaaf ceekuu baasuudhaaf appearance of one axilla is indicate time has arrived. Ceekuun tun bahuu geesse jettee beekuudhaaf axillaan mul'achuu qaba. Axillaan yoo mul'ate yeroon shoulderiin itti baatu yeroo kana jetta. There are two methodidha. Mala lamaa jira shoulderii kana baasuudhaaf, ceekuu kana baasuudhaaf. Malli tokkoffaadha spontaneousdha. Ofumaan. Malli lammaffaadha immoo loofseet takka immoo classic maneuver jedhan. For extending nuchal army harka ol diriirsu. Loofseet maneuver kan jedhaniin harka kana akka adurreedha. Cat paw jedhaniin. Baby lifted slightly to cause lateral flexion. Harka duraan akkana jiru kana akkana irra ol dhiibda. Harka mataa gubbaa baafta. Harkasii kana. Rotate 180 degree counterclockwise. Gara bitaatti digirii 180 naanneessita. To dislodge and deliver right arm. Harka kana eega ol naanneessitee booda gad deebiftee harki humbaa. And rotate clockwise to deliver left arm. Kaanis bifuma kana fayyadamta. Akka adurree kana fakkaata. Harka kana ol qabda. Delivery after coming ahead. Eega mataan dhufee booda akkamitti baasanii no time for molding. Even moderately narrow pelvis can pose difficulty of delivery. Asirratti gaa mataan mucaadhaa silaa pelvikii keessa gaseene mooldi tahee walitti qaata. Kanaafuu pelvikiin xiqqoo yoo taatellee baasuudhaaf nama ulfaata. Mataan yoo silaa gubbaa gad deebi'e walitti dhiphachaa gaseena. Kanaafuu mataan ol waan hafeef gabbaasuudhaaf ni ulfaata. 50% of term bridge presentation mataan hyper extended. Mataan kun silaa kan godhachuu qabu ol diriira. Refer to as stranger fetus jedhaniin. Takka immoo flying fetus jedhaniin tabarartu. Mataan kun ol diriiree jira. If identify indication of cesarean delivery yeroo kanallee godhuu ni dandeenya. Yooniif mataan mucaa kun akkana ol diriiree jiraate mataan mucaa kun as keessaan gadi kan baane taate baqaysuun. Manual cephalic versionii fa'aa keessa mataa san alumaan qabanii rotate godhuu fa'aa. Akkasumas pargii modified gad dhiibuu fa'aa keessatti lafee san fa'aa keessatti piper forcepsiidhaan qabanii mataa san gad harkisu. Maloota garaagaraa jira kana warreen obstaatiraaliidhaatu hojjeta. Akkaataa eega mataan dhufee booda itti deliver godhan galgala boruu itti dacha'an mala hedduudhaa jira. Maarushaan Ismail Beet manooverii irraa kaafnee itti deebina.